Gaariidha. Baabni kun baaba qaceelchuu keessatti dhufee baabumaa jaa dalaala. Fi dilaala yennuu sun mataa fi dalaala qaceelchuu keessatti alaa khayrin waan gaarii irratti qaceelchuu kana himuu keessatti baabni baaba dhufe. Dalaalaa bitatliisi daali qarama jenna. Dalaalaa, dilaalaa, dulaalaa afur sadeenittu. Baabumaa jaa fi dalaalati, fi dilaalati, fi dulaalati. Sadeen keessattu bitatliisi daali jechuun akkasan. Wal afsa'u alal fati. Inni immoo fasiyate dalaalaa jee fataarra qaramu kana. Maal jette duuba? Alaa khayrin. Gaarii irratti qaceelchuu keessatti baabni baabaan dhufeeti. Yaamuu keessatti illee baabaan dhufeeti jee duuba. Gama qaceelloodhaatitti gaa nama yaamuu kana himuu keessatti baabni baaba kaayamaa ta'e jee duuba. Ilaa hudan gama qaceellootitti yaamuudhaafi aw dalaalatin gama jallinaatitti yaamuu kana keessatti takkaa kara jallinaatitti yaamuu keessatti badiigaa jirtu kheyrii keessatti yaamuu keessatti ammoo gaarii gartee nama saniif jirtu kana himuu keessatti kaamaadha fi thawaab wayqaab jechu qixaaxaa fi sawaaba keessatti jechu maal jette duuba? Allah ni jedha duuba, wad'u yaami ati yaa Muhammad annaas ilma namaa yaami gara gartee karaa rabbii keetiitti nama yaami jedha. Ilma namaa kara tawhidaatiin yaami, gara ibaadaatiin yaami. Inumaa nama yaamuun kun dhaga'uus dhaga'uu baatus ati numa yaami jechuudha. Nan dhagahu yaame yaame dide jetteen dhiisin. Yaame ati usi. Yaamin sun maan sirraa jiraate. Yoo isin dhageenyes numa yaame aboo kara tawhidaa kootta gara diin islaamaa as gara gala akkanan ta'ina wafii dhaalika ishaaratun laannahu yanbaqi dhikru wa illam yanfa. Gorsi itti fufaa ta'uu qaba jechuudha. Yoo abbaan sanillee irraa fayyadamaa ta'uu baate ati wanni si qabu gorsuudha itti afarsuudha. Numa gorsi akka gaaritti bayyanachiisi yaadachiisi itti himi maal jette duuba? Ni jedha duuba Allahan ol ta'aala ta'een. Nama yaami yaa Muhammadahu gara karaa rabbii keetiititti kara diin kanaatiin nama yaami jee duuba. Bil hikmati gorsaan nama yaami jee duuba quraanaan nama yaami. Bil hikma quraanaan nama yaami jee duuba quraana kanaan nama yaami. Gorsa babbareedaadhaan nama kana yaami jedha. Qur'aana kanaan nama yaami. Wa'azi jechuun kalaamun yulayyinul quluuba. Haasawa qalbii namaa laaffisu. San namatti himuudhaan nama kana yaami. Gaariidha maal jetta duuba? Bilhikmati qur'aanaan yaami. Wal maw'izati alhasanati jecha gaggaariidhaan yaami. Jecha lallaafaadhaan yaami. Qur'aanuma sana hin hoggaayamtu. Hadiisaan yaami yookaan bilhikmati beekumsaan qur'aanaan yaami. Wal maw'izati alhasanati gorsa gaggaariidhaan yaami jedha. Maal jette duuba? Dubbii lallaaftuu nama dubbachuudhaan nama yaame namarratti jabeessitee cunfi xixiinsa namarra fiddee rakkina namarratti hin uumini yaa. Karaa laafaadhaan aboo rabbiin keenya akkana jedha. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedha. Mee karaa kana haa qabannu, haa salaannu, haa soommannu, haa tooyida kana qabannu waan biraa yaammachuu kana ofirraa dhiifnuun isiniin jee gandana jettee itti himta gaa. Yoo sirraa qeebale qeebale yoo qeebalu baates ati numa yaamta jechuudha. Maal jette duuba? Allah ni jee duuba. Waliif gargaaraa jee duuba. Gaarii dalaguu irratti waliif gargaaraa jee duuba gaa'ee. Sodaa rabbiititti waan nama geessu irratti waliif gargaara. Dalagaa khayriitirra walii gargaaraa birriin. Wattaqwaa jechuun munkaraata ofirraa dhiisuu irratti illee waliif gargaara. Akka munkarri hafu hambisuu irratti walii gargaaraadha. Irratti hojjedhaa balleessaa jechuudha. Maal jette? Waa zalamru ammun fi saayiri xaati. Xaamara keessatti illee kuni amriidha. Fardun fil furuudi manduubun fil manduubi. Waan waajibaa keessatti waajiba. Waan waajibaa irraa nama dhorkuu keessatti nama yaamuunis waajibuma. Waan gartee nafli ta sunnaa. Manduuba kanarraa nama dhorkuu keessatti illee sanin yaamuun sunnuma jetteetuma akkasuma laalta. Amri nasaba isiitiin laalta, bakka itti dhuftee waajiba ta'uu qabu, bakka sunnaatti ta'uu qaba. Maal jette duuba? Allahaan ni jee duuba, haa argamtuu jee duuba. Ummatun jechuun akkana, tuunni haa argamtu, ummanni haa argamtuu jee duuba. Yad'uuna kan nama yaaman jee duuba. Gara gaariidhaatitti kan nama yaaman kun haa argamanii. Ummanni akkanaa jiraachuudha qabdi, namni gara gaariin nama yaama. Fi ishaaratu anna du'aata ila al-haqqi wal khayr afdalul umma. Du'aanni namni gara haqaan nama yaamu irra caaltuu ummataati laa. Walidhaa mayyazan bidhikri, kanaaf isaan keessa dubbatuudhaan qopheessaa jira. Maal jette duuba? Abbaa Masuud irraa inni si odeessa. Uqbaa gartee ilma Amri al-Ansaariyyi. Ansaaratti hirkifamaa kan ta'e san. Albadriyyi Badritti hirkifamaa kan ta'e san, gaa Rabbi isarraa jaalatu, isarraa inni si odeessa. Ni jeeje duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ergamaan Allah ni jeeje duuba. Man dalla, namni qajeelcheen ilma namaa kana, bitta'liimi wadda'waa jechuudha. Bitta'liimi wadda'waa. Barsiisuudhaan, da'waatti godhee yaamuudhaan namni nama kana qajeelche. Gaarii irratti namni nama kana qajeelche. Falahu isaaf tahaadha jee duuba. Qixxeen galata nama gaarii san dalagee isaaf tahaadha. Qixxeen galata nama gaarii san dalagee isaaf tahaadha jechuudha. Rawaahu Muslimuun. Muslimtu isaaf ta'e odeesse, irraa hir'isuudhaan malatti jedhe. Nama kaan irraa isin hir'isu, akkasumatti adda addaan Rabbiin katabaaf jedhu gaariidha. Maal jette? Waan Abii Hurayrata radiyallahu anhu hayya anna rasul. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Rabbi sarraa jaalatu, Abbaa Hurayra irraa si odeessa, ergamaan Allaha ni je'ee jedhuuba, namni ilma namaa kana yaame jedhuuba, gara qaceelloo takkaatitti namni ilma namaa kana yaame, isaaf ta'ee jira manii saniif galatarraa mithlu ujuuri man tabi'ahu, fakkaataan galata nama isa jala deemee san isaaf tahee jedhe. Sanin irrisu duuba, galata isaan hundaatirraa man tabi'aa sanirraa irrisu, waa takka irraan irrisu jechuudha. Abbaa yaame sanirraa isin irrisu, kanarraa isin irrisu, Rabbiin akkanuma guutuu godhee barreessa. Waman da'aa ilaa dalaalatin, gara jallinaatitti namni nama yaame, isarratti ta'ee jira min al-ithmi, dilii irraa, mithlu aathaami man tabi'ahu, fakkaataan dilii nama isa jala deemee jechuudha. San ammoo hin irrisu min aathaamihim, diloowwan isaaniitirraa, shay'an waa takkallee hin irrisu jedhuuba. Waa takkallee hin irrisu dilii isaaniitirraa hiya. Rawaa Muslim. Muslimtu odeessee jaa. Muslimtu hadiisa kana odeesse jedhuuba. Dubbiin kana gaa'e waa takka osoo irraa hin irrifnetti akkasitti harkata. Man arshada ghayrahu laa fi'li ithmin wa in qalla oo amarahu bi oo aana walee. Namni nama tokko qajeelche gara dalagaa fokkottuu dalagitti, waan fokkotaa irra akka kakaase, dalagaan san xiqqaattullee guddattullee isaafillee yoo gargaara irratti dilii isarratti ta'a. Imtasala amrahu fi'a. Maal jette duuba? Abil Abbaas irraa si odeessa, Saal ibnu Sa'din Saa'idiyyi. Saal ilma Sa'di Saa'idii kanarraa si odeessa. Rabbi sarraa jaalatu jedhuuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin. Ergamaan Allaha ni jee duuba. Guyyaa lola Khaybar san ni jee. Wallaahi kannuudhaaf hin jiraadha kaniin kannuufuu jedhuuba. Baandiraa lolaa tana jedhuuba. Boru kannuudhaaf hin jiraadha. Gurbaa tokkoof hin kannuudhaaf ta'a jedhuuba. Yaftahillaahu, Allahaan banuudhaaf ka jiraatu jedhuuba. Harka isaa lamaan irratti gaa banuudhaaf ka jiraatu biyya Khaybar tana. Hallaa jaalatu gurbaan san. Ergaa isaatillee ka jaalatu jedhuuba. Wayuhibbu Allahu, Allahillee keessa jaalatu. Ergaan isaatillee keessa jaalatu jedhuuba. فبات الناس Ni bul. Ilmi namaa ni bulanii jedhuuba. يبيتون Sasseenoo haala ta'anii ni bulan jedhuuba. Halkan isaanii san keessa jedhuuba. Halkan san keessa seenaa bulan. Eenyu isaaniitiitu isii tana kan nama dhiiroo eenyumaatu isii tana kan namaa haala kajaan taaneen. فلما أصبح الناس Namni ogguma bariisifatee غدوا ni ganamfatan. على رسول الله Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergaa Allaati irratti jedhuuba. Cuftummaan isaaniitu jedhuuba. Kakajeelu haala teen ayyuuxaahaa isiisan kan nama haala kakajeelu teen. فقال Ni jedhe duuba een Aliyyu ibn Abi Xaalibin. Eessa jira mee Aliyyi Abi Xaalib jee Rasuulli. Ni jedhame yaa Rasuulallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin yaa ergaa Allahaa. هو يشتكي Aliyyiin ni dhukkubsata jeniin jedhuuba. Iyya isaa lamaan dhukkubsata, iyya isaa lamaan dhukkubsata duuba. Iyya isaa lamaan dhukkubsata min arramad. Iyya tanaatu xiqqoo dhukkubaa jeniin. Qaala ni jee duuba. Raawii jechaa jira Abil Abbaas jaa. Faarsiluu rasuulaa jechuu jira. Qaala rasuulli ni jee faarsiluu erga ilee gara isaatitti ergaadha. وفي رواية البخاري دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه رسول ماتو علي خنا يامج والجمع بينهما أرسل أولا إرجيتي جلقبا نما هابطا تري قربان ترفو دنان إفي ديمي كنمي خراقي ستكسر رسول في ديتش رسول أيام رواية جتو كسي جمي قوني مال جت دوبم فأتي به إسان رفون نقودمي. فبسط رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد تتفر كمان الله إيا سالمان كيست تتفر جدوبا إسابن خدت جدوبا نفجي كل كل جدوبا عافية أرقت لجين فكأن لم يكن به حتى أنك قرت كان وأنك فكاتت كان لم يكن تكن بي يكن بي أكوان ستنتيني وجعون نكم نمان أكوان ستنتيني أنك فكاتت كتيا أعطاه isa sanni kanne gaa isa sanitti ni kanne aliyyi sanitti arraayata baandiraatti kanne faqaala aliyyuun قال علي aliyyiin ni jee duuba radiyallaahu anhu rabbi sarraa jaalatu yaa ergaa allaha قاتلهم isaaninin lola حتى يكونوا hanga isaan taanitti akka keenya jechu. فقال والمراد بالمسألة المذكورة يصفه بوصف الإسلام akka keenya jechuun islaaminnumaan hanga isaan wasafamanitti muslima shahaaduma qabachuudhaan hanga taanitti jechuudha. وذلك يكون في تلك الحال yeruma sanatti ta'uu danda'a mire yookaan kan akka isaanii ta'uun akka sahabaa maaliyyii faa ta'uun karaa fagoo bira ilaal jirra kun akka keenya ta'uu jechuun isaa shahaaduma qabachuun بالتكلم بالشهادتين وليس المراد أنهم يكونون مثلهم في القيام بأمور الإسلام كلها فإن ذلك لا يمكن امتثاله حال المقاتلة yeruma lolaa takkitti sanitti amanee jajjabaatee sadarkaa ittikaalii sanfaa ta'uun isaanii fagoodha jira. Akka keenya hin gatani jechuun islaaminuma keessatti la. Shaadaa qabannaan nutis islaama isaan islaama jedhama akkanatti. Maal jette duuba ni jedhe unfud deemi alaa rislika suuta keet irratti deemi imshi hawwiinan hawwiinan lenna almakaana khaxiirun bootaan bootaa laakaate suuta suutaan deemi. حتى تنزل Hanga qubattutti jedhuuba ساحتهم ardaaga isaanii hanga qubattutti qe'ee isaanii dhayite hanga qubattutti. Summa ducuum eeganaa isaan yaame gara islaaminaatitti وأخبرهم itti odeessi bimaa yajibu alayhim waan isaan irratti wajjabu haqa Allahaatirraa jechuudha. Allahan sun ol taalateen fiihi isa keessatti jechuudha. Islaaminaa kana keessatti jechuudha. Fawallaahi Allaatti kakadheeti لأن يهدي Allahan qajeelchuudhaatu sababaa keetiin rajulan waahidan gurbaa tokko qajeelchuudhaatu siifirra caalaa diddiimaa gaalaa sadaqachuurra santurra siif caalaa. Wanni diddiimaa gaalaa dubbatuuf araba kanaatu isa kana hedduu fedha jeni. Min yakuuna tilka humraa wa anfasu amwaal al-arab irra coollee horii arabaati. Ammumaa gaalli gaanii jirtii jen gaala ajaa'ibaa. Gaalli nasiiba dhalata nama qabuu jira. Hortee gaala sanii namni barbaadee rimeessa. Rimeessan gabira geeffata jennee asirraa kaasee akka wanti saniffa akka ciroo sanitti faa jechuudha. Yookaan akka harka nafatti. San booda gaa maaltu jira? Hoggaa gaalli san dhalate namni haasareetuma gaa sooshaal miidiyaa kana gubbaa gad lakkisan jedhan akka ammaatitti. Gaala akkasiin naa dhalate. 1 takka 2 miliyoona faana qayyaa qabna bitachuudhaaf ilmoo gaalaa tan madalatte tana. Qaaliidha jechuudha. Araba biratti hedduu qaalii jechuudha halaala magaalli akkasiisan. Namni itti godhamee tuma isuma kana kafiluuf rifeensa isaa kana kafila. Gurbaa tokko biyya Arabaa ture. Kanuma godhamnee kanuma filla jaa bara kanaan naa. Asiin irraa fila jee. Kaan funyaan isaa kan akkana walitti qabee tolcha. Akka nama bara bareedillee ajaa'ibma jedha. Akkasitti haala santu jira. Maallaqa gurguddatti gaala kaan namni laaftu laala. Isa kana kumaa meeqa gaa irra dhangalaase, miliyoona meeqaa irra dhangalaase jedha. Maal jette duuba? متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeessee hadiisa. Gaariidha. وتشبيه أمور الآخرة بأعراض الدنيا إنما للتقريب إلى الأفهام. Karaa fahamina maa dhiyeessuudhaaf amrii akhiraa sare karaa gartee amrii duniyaatitti fakkeesse jira. Gaariidha. Akka namni waa fahamuuf وإلا gaariidha. من الآخرة الباقية خير من الدنيا بأسرها. Duniyaarra akhirumaatu garteerra caalaa jira. Beekamaadha sanii dubbiin tana maal jette duuba? وقوله Jechisaa يذوقون akkana jechuun أي يخوضون kasasseenan jechu. ويتحدثون. Gaariidha. فذرة من الآخرة الباقية خير من الدنيا. Akkana jaa maal jette duuba? فذرة jechuusaati. Hayya, maal jette? Ni haasawan jechuudha. على رسلك jechuun بكسر الراء akkasi qaraanee وبفتحها fatattillee qaraanee لغتان فيها لغتان lugaa lamaatu keessa jiraa jedha. والكسر. Rislikaa fi rasli kenne kasri qara'u tolaa risli kenne irra lugaa fasiya dirree baateet isa kana. وعن أنس رضي الله عنه أن فتى من أسلم أن فتى أن فتى أن فتى dardartichi tokko من أسلم warra Aslam irraa kan ta'e tokko jee duuba ni jee: "Yaa Rasuulallah, yaa ergama Allaha, الغزو ani duulaan fadhaa, duuluudhaan barbaadaa" jee. وليس معي na wajjin hin taane immoo ما أتجهز به wanni hin sinqii godhadhee deemu jee duuba, wanni nan sinqeeffadhu na wajjin hin jiru. قال Ni jee duuba Rasuullee: "Deemi, dhaqi, ebelu tokko dhaqi deem, gurbaa irraan saaraa gurbichi san قد كان ni ta'e تجهز kagartee sinqeeffate ta'e ni dhukkubsate saniif hafe, deemitti dhaqi." فقال له إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئك السلام وقل له deem, rasuulli salaamta si qaraasaa jeen. وقل له isaan jee: "ادفع ما تجهزت به waan qopheeffatte san ebeluu kanaa kanne deem, gurbaa sanit dhaqi, hansaaraate qopheeffatee akkasumatti akka yaada kee dhibame deem, rasuulli salaamta si qaraase" jeen. San booda immoo waan qopheeffatte san gurbaan kun jihaadaan haa dhaqu kanneef jeen jedhe akkasitti itti hime. رواه أبو داود وأحمد ومسلم. Maal jette duuba? فأتاه. فمرض egaa dhukkubsatee tafee saniif dubbiin akkas taate jennaan itti erge. فأتاه itti ni dhaqee. فقال ni jedheen duuba: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan Allah si qaraasisa, salaamta si qaraasisa. ويقول ni jaa naaf kannii na baaneeti kanniif siin jaa. Wanni ta mataa feeti dubbatan tun hedduu nama dhibdee kam. "أعطني naa kannii" siin jaa Rasuulli. "الذي تجهزت به isa qopheeffatte kana, qopheeffatte san naa kannii." Rasuulumaatu naa kanni jechuu jira. Lakkii na bar na baana. Ana baaneeti gurbuma sanii kanni siin jaa Rasuulli. Anaa kanaaf kanni siin jechuu nama dhibdee bardi qofa keessatti jee. Naaf kanni siin jaa duuba. فقال ni jedhe duba: "Yaa فلانة yaa ebeltitti haadha mana isaa baane." أعطي كناية maqaasiitirraa maqaasii san gaan beekin fakkaata. أعطي isaaf kanni jee duuba. الذي تجهزت به isaanan qopheeffadhe san isaaf kanni. ولا تحبس Hin hambisin منه شيئا waa takka irraa hin hambisin. فوالله Allah akka kadhee لا تحبسين ati kan biftun taane isarraa sinqii sanirraa شيئا wama takka illee kan biftun taane. مباركا. Sababaa saniitti nu barakaan ka godhamtu hin taane siif fiihi waan hambifte san keessatti ija akkasumas itti kanna eega Rasuulli jee firii takka osoo irraa hin fuune barakaan gartee keessa siin godhamtu akkasumas itti kanna. Li'annahu tasarrufun fi alaa khilaafi ridaa maaliki wa hawaa li'annahu amrun bidafi ajmaali man arsalahu nabi sallallahu alaihi wasallam nama Rasuulli erge guutumatti akkanatti itti kannu ajaje. Fa idaa khaalafat waa sabat waabasat minhu ba'da shay tastakthiru lahu heddummeeffachuu barbaaduudhaaf mana yoo waa irraa hambifte barakaadha dhabdaa beeki. وفي الحديث دلالته صلى الله عليه وسلم لذلك المنقطع على ذلك الذي تجاز ثم ترك للمرض ففيه مناسبة الترجمة. قربان dhukkubsataan sababa hafuun qaba waan ta'eef isa dhiisee hayyama godhee fi isa kaan nama hafee gartee karatti hafuu deemu sun sababa sinqii dhabuutiin sinqii isaa kennuudhaan akka inni jihaada san dhaqu taasisee jechuudha. Maal jette duba? Rawaa muslimuun hin jiru. رواه مسلم. Muslimtooti isa kana odeesse jee duuba. باب التعاون Baabni baaba fi taa'uun waliif gargaaruu keessatti dhufaate gaarii dalaguudhaafi jedhuuba sodaa Allahaatiin waan nama geessu takkaa munkara ofirraa balleessuu irratti gaa duuba munkara ofirraa dhiisuu irratti baaba gartee waliif gargaaruudhaatiya. قال الله تعالى Allahaan ni jee ol taalateen jedhuuba waliif gargaara gaarii irrattii fi sodaa Allahaati irratti waan sodaa Allah nama geessu takka munkara dhiisuu irratti waliif gargaaraadhaaya. وقال تعالى Allahaan ni jee duuba wal asri asrittiin kakadha zabana irraa boodaa kanatti Rabbii waan fedheen kakate ilmi namaa waan Rabbi malee jiruun kakachuu hin danda'u. Rabbiin waan kakatuun san wanti san waan jabduudhaa ta'uu agarsiisa. Maal jette duuba? Innal insaana aleen gaa jinsiyyaa maanaan kulli bakka sii bu'uuf maalu sani innal insaana cuftummaan ilma namaatu jennaan ee kullal insaani akka waan jiruuti. Lafii khusrin hongoo keessatti ta'uudhaaya hir'ina keessatti jiran, kasaaraa keessatti jiran. Illa alladhiina aamanu isaanan amanan kana malee jedhuuba warra gaarii carraaqan kana malee وتواصوا بالحق warra dubbii haqaa waliif dhaaban malee jechuun wal gorsanii dawaa wal godhuudhaan وتواصوا بالصبر obsa waliif warra dhaaman malee jechuu yoo obsa walii dhaaman malee xaarra xobsuu maasiyaarra fagaachuu irra xobsuu kana warra waliif dhaaman kana malee kan kasaaraa keessa jira. قال الإمام الشافعي إمام الشافعي نجي رحمه الله رب رحمة إسافا قدو كلاما دبي تكجي معناه خني هيكان دبي سني هيكان دبي سني إن الناس ilmi namaa أو أكثر takkaawa hedduun namaa jechuudha hedduun namaa في غفلة daguu keessatti jiran an tadbiiri haadhihi suurati suuraa tana gallallaalurraa xiinxaluurraa namni daguu guddoo keessatti jira ji'e jechuudha. Hiikkaan dubbii kanaa maanaan hoggaa irraa fuune waan Shaafiyyyiin dubbate san tanumaa dubbiin jechuudha. An Abi Abdurrahmaani Abbaa Abdurrahmaan irraan si odeessan زيد بن Zeydii ilma Khaalid Juhani Juhanitti hirkifamaa katee sani رضي الله Rabbi sarraa jaalatu jedhuuba ni jee qaala Rasuulullaahi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergamaan Allah ni jee من جهز namni gaggeesse gaaziyan duulaa tokko ka gaggeesse karaa Allah keessatti dhugumatti duulee galata duulaa argatee jira akka nama duuleetti. Waman khalafa namni hafee duulaa tokkoof warra isaa keessatti kaafeef gaariidhaan ka isaaf hafe dhugumatti duulee jira yoo namni san. متفق عليه. Bukhari Muslimtu odeesse jedhuuba. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه هيا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ergaan Allah erguudha fadhe ergaa takka waraan ergamu tokko erguu fadhe إلى بني لحيان gara gartee Banii Lihyaanitti erguu fadhe min Huzeylin gosa Huzeylitirraa kataate Banii Lihyaanin tunu فقال ni jee duuba liyanba'ith haa deemuu jee min kulli rajulayni cufa gurbaa lamaanitirraa tokkoon isaan lamaanii haa deemu والأجر haala galanne بينهما jidduu isaan lamaaniitti ta'een gaa duuba galanni jihaada godhuu san jidduu isaan lamaaniitti obboleeyyan nama lama ka waliin ta'e tokko haa deemu tokko qe'eetti gaariidhaan haafu. Hoggaa dubbiin akkas taate galanni isaan lamaan jidduudhatti taa'aadhaa. رواه مسلم. Gaariin kaafeef gaa qabeelmoon darraa'uu jechuudha. Maal jette duuba muslimtu odeesse? وعن ابن عباس Abdallaa Abbaas irraa ibsee odeessa. Rabbi isarraa jaalatu. أن رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan Allah. لقي Ni qunnamee jedhuuba tuuta takka qunnamee بالروحاء. roohaa bakka jedhamu sanitti jechuun mawdi'a bootaadha. Madiina bootaa dhiyaatu takka faqaala ni jee duuba القوم. boo isin orma kamii jeen قالوا. ni jedhaniin isaanis nuti muslimtoota. قالوا. Ni jedhaniin duuba ati hoo eenyu gaanu gaafatte nuti isin beene ati hoo eenyu rasuulumaanu. قال. Ni jee اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أنا رسول الله أنا ergamaa Allahaati jeen. فرفعت Ol fuute gara isaatitti imraatun intaloon takka صبيا. sabiyyii tokko ol fuute قالت ni jette duuba فلهذا حج. kanaaf hajjiin fayyaa ni taata si'u hajjiin kanarraa fayyaa ni taate hii jetteen. قال نعم. Eeyyeen ni taate ولك أجر. galanni siif ta'a ammoo iddaa ijoollee xixiqqoon hajji yoo geessan dhaquu numa dheeti ijoolleef hin ta'u ijoollee hambisaa jechuun hin ta'u geessanii galanni haadhaaf abbaatti laffeessanii rawaa muslimuun muslimtu hadiisa odeesse. وعن أبي موسى الأشعري Hayyaam. رضي الله عنه. أبا موسى الأشعري الرئيس وديس رب الرجال عبد الله المقيس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عن النبي يرجع الله ترى خديس وعلى تيرين راسي وديس. أنه قال نجد إرجمان الله الخازن يجون خادمني. الغازي المسلم. خادمني مسلمان من نفقان الكسا جرتو والذي النفقة بيدي خنفقان الكسا جرتو الحافظ بها خطيس إسسني. الأمين. الخازن خادم تتشي مسلمة الأمين ومن ما خطي الذي النسان يجودا في أخذ وإيتاء لا وانت كفور لا في خنو قيس تلا من ما مبليس خادم أمري ساقبا قبا مدان سر اللي درجين انقرو مالك اللي مبليسو إسخنا الذي ينفذ خغرت بكانغا ويجو. ما أمر به. وان اتأمر مثلا من الأفعال يجو والتفعيل دلقو دليسسو خيست وان اتأجي مثلا كبكانغاو isa kana kakannu kaamilan guutama haala ta'een muwaffaran guutuu haala ta'een jechuma. طيبة. Isatti des jettu haala taateen gaarii haala taateen jedhuuba lubbuun isaa jechu gammachumaan nama saniif kakannu waan kan ijeensan gammachumaan ka godhu kani gartee kannu waan sane إلى الذي أمر له. gara gartee isatti ajajamee sanitti isa sanii kannuudhatti gara waan san isatti ajajamee sanitti geessee kakannu akkumatti kanname sanitti hojjetee tolchee bakkaan ga'ee gammachumaan akkasuma akka kanne. أحد المتصدقين. Tokkoo jara lamaan waa sadaqatanii je'amaa je'ama. Isa gartee abbaa qabeenyaa sanii fi isa gartee ammaa kaadimtichi kunis galata keessa waluma qixaa. Kunis sadaqata kunis sadaqata rabbiin sababa akkasii guutuu katabaaf. Amma gaa magaalaa tanaffaa dalayduu jedhanii jira. Dalayduun gariin ni jalloo qoonquma namaa qaaraa biraa qabu kanatti hin kennitu. Ni agabsite. Saanuma duubatti kennite. Gizee garii manaa deemti. Gizee garii nyaata lafa bulee fa'aa kan biraa dhiisitti kennite. Hoggaa Rasichi sangaa kasiin dubbifne ta'e badhalaan gariin jalloo. Yoo ammoo inni dubbisee maal jeegaa hizaaba alatti sirrii miti gaa. Amma gaa kitaabni dubbate tuni baala geetan ta'in jechuudha. Qixa sirriitiin akkumatti ajajamtetti daleete jechuudha lamma. Muttafaqun alayhi. وفي رواية oduu takkaan alladii yuuti inni kannumaa umira bihi waan itti ajajame san وضبطوا. Jeega waan itti ajajame san kan nudhatti bakka itti kan nutti ajajame san akka kanne haqaan jechuudha. Wadabbaxuu jee jabeesse ni dabbatan ni harakan nuqqaadonni fattaashtoonni hadiisaa fattaashee hadiisaa jedhani warra hadiisa fattaashu kanaani nuqqaate jedhan diigee hadiisni kana ebeloo keessa jira daciifa kun saya jee hadiisa daguuru kana nuqqaadota jedhanii bara nuqqaadonni kun ni harakan almutasaddiqeeni mutasaddiqeeni kanaan. بفتح القاف. Qaafii kana fatatte qaraan laal almutasaddiqeeni jedhanii fataa qaafette maa kasrin nuuni nuunatti kasraa godhu wajjin mutasaddiqeeni jedhanii alattafneeti. التثنية. التثنية. Tasniyaa irratti jechuudha. Alaa ja'ali daalan ala ithnaini. Waan waa lama irratti qaceelchu godhuu irratti mutasaddiqeeni jedhan. Mutasaddiqiina yoo jee bar jammi kutee bar. Tokko warra sadaqatuutti numa jaa akkas ta'a jechuudha. Mutasaddiqiina yoo jee nuun fataa godhee qaaf yoo ni fi kasraa ka godhu ta'e. Amma nuqqaadonni kam godhanree qaaf fataa godhanii nuun kasraa godhan. Dubbiin akkami qaraamte mutasaddiqeeni akkas taatee mire tasniyaa irra qajeelcha nama lamarratti akkam jechuu tokkoo jara lamaan waa sadaqatee isaa fi abbaan qabeenya isaanii tokkoo jara lamaan waa sadaqatee jechuudhaan laalamaa jechuu ta'a. Waaksi وعكسه. Gaariidha waaksihii jechuudha. Sirrii miti. Waaksihii akkana. Faallaa isaatitti illee harkanii jiran. Faallaa tasniyaa sanitti illee alal jamci. على الجمع. خلاف ما تقدم يجو فعل ما دبره على الجمع جمع رتيجو على كون دلن على جماعة ذكور جمع مذكر السالم أكا قرتين تورتك أجيل چوداني أكا برات التلي حركة نجرن كم جني أحد المتصدقين أكس جني حركة اللي أحد المتصدقين أكس جني اللي حركة متصدقين خجوسا جمع تكور صدقة جنان متصدقين غافجو تكو جرى لما هو صدقة نما لما ركجل چو كلاهما كلمانو صحيح. صحيح. سري دا ايه حركة سري تن الرواية بفتح القاف هو الذي سروا به بفتح القاف خنا سران جت متصدقين خنا قال في الفتح دبت في جميع الروايات يرد بفتح القاف والحاصل أن الروايات صارت بضبط المتصدقين بالتثنية فتينة متصدقين جئ ختسنيا خناتو دري بيد بتماجرا خناتو فتينة وجبه وخجل ديمون سياق حديث خناتو يجري سقال الله أحدوس في أحد المتصدقين تكوجر لما وصدقتوتي وإن كان المعنى يستقيم على الجنب معنى أنكرو أحد المتصدقين جي جمي رتلين مديما أيضا بالمعنى المذكور والله أعلم أكاسا أجل ندبين كأيجنا مغامر إما أحد المتصدقين تنايتو خناتو أيجنا ماجرا.